Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee sagaleen dhiiraa mi'ati. Yalla lallabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faxara hin nyaanne? Eh? Faxara hin nyaanne? Ah, Walumaan jennutti hin fakkaatu. eh, Lallabi haayyee. oh, Lallabi. Kana jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee dhuma taati. Arraa keessummaan tiya nama kana ni beektanii ismak. Ali. Maqaan isaa Alii Alishoo jechuudha. Anaa fi Alishoon Aliin jechuudha. Prankii dalaguu deemna. Eenyurra dalaguu deemna yoo jettan, eenyu? Bakit. Baabaa isatti, adeeroo jechuu, adeerootti dalaguu deemna. Irratti dalaguu deemna. Ganama kana ganamaa na fide. Saabrinaan qaraatii kuttee, kanaanis namaatu yaame, haja fardiif yaamanii jechuu, mana jiran isaa dalagaa deemuu deema. Mucaa kophaa indeetu jee na bira fide. Ganamaan na bira fide. Amma toora zaa 9 amma asrii toorni dalagaa irraa galu jechuudha. Na bira fide, ganamaan na bira fide. Iddoo tana inni xiqqishuma xiqqishoo haakima geessanii qimama irraa dhorkaadhaa nuun jaan, qimama yaani hawaasa nyaataa fi barbaree wal shaxxaa barbaree wahaa waliin walitti jirti hin nyaatina, akka hin nyaanne. Mucaan kun yaani miidhaa qochimaa isaa maal jaan barbaree hin danda'u, kana isa shaxxaa dhugaa yoo harkate akkasitti haa baabaan isaa yoo nyaata goote barbaree ittiin godhin naan jee, barbaree irraa fageessi jee, shaxxaa irraa fageessi. Garaba kana akka nama amata na bira taa'u deemu, mucaan waan meeqa dhaqqaree na biraa deeme. Akka na barbaree dhiisuus hin dandeenye ni beeka inni, nyaata hundi barbaree keessa jira. Akkasiitiin amma garuu anaaf inni maal jaaniin irraa nyaannee yaadanne akka biraan keetaa dalaynu. Maal jedhani, shibsiidha, shibsii alarraa bitannee, shibsii alarraa bitannee keessaa barbaree hin qabdu, kiyya immoo barbaree ni qabdi. Keessaa kana keessaa barbaree hin qabdu, kiyya immoo barbaree ni qabdi. Hin nyaachisin naan jedhu, abadan ittillee hin dhiyeessin naan jee, barbaree tabii naan jee, qamamallee asatti godhin, maal hin faxarree faxarsin naan jee. Akkasitti amma maal itti bilbileetiniin itti bilbilee, mucaan osoo nu quba hin qabne shantaa keessaa nyaate. Amma mucaan na harka gaggabee jira, ani ummaa keellee mana hin jirtu, dafee dhaqqabeen jaan. Saniifuu akka inni ta'u walumaan laallaa akka ajaa'ibatti irraa eegaa jiranii. Rabbi haa fayyisu, rabbi si haa fayyisu. Amiin. Amiin. Akkasiiti amma baaba bilbillee maal jennaani, mee ni maal laalaa akka inni ta'u deemu, mee bilbillee kiyya. Haa adeeroo. Adeeroo, si jirta? Adeeroo, hin dhageessu, an hayaati. Adeeroo, si jirtaati amma? Dalagaa irraa baatee moo? Adeeroo, dafi dafi dafi, hola dhaqqabi dafi, yaaboo yaaboo dafi dhaqqabi, mucaan kee akka ta'e hin beeku, ana koon dafi dhaqqabi. Adeeroo, kottu mee. Yaa adeeroo, hin beeku ani, yaaboo kottu mee, ani mucaan barbaree nyaatee, ani barbaree akkuma shaxxaa shibsii irraa bitannee, shaxxaa fi shibsii wal bira keetiin gabbee, ani mucaan shaxxaa naqatee inoo isaa nyaate, hammi ishee mucaan gaggabee jira, walumaan gadi waan siimu akka siimu hin beeku ani. Hayya hayya adeeroo, dafi. Hayya. Khayri rabbi nu haa godhu, khayri khayri. Ammoo osoo inni hin dhufne kaamera dhoyfannaa. Inni isaatu naan jee bara prankii narratti dalaguu hin dandeessu naan jee, dhiyoo sana naan morme. Adeeroo, taa'e garuu onnee si dhaabaan jee, lakki hin dandeessu naan jee. Amma dhageessanii magaalaan jira jee. Ani biraankii akka irratti dalaguu hin dandeenye ani isaa miti nu hundura dalageetiin jira. Laal gabaabaan dhufee akka jettu barbaree hanqasanii qufaatee amma gabaabaan dhufee ni gaggabdaati. Tamam abadan mukhafad yoo sirifee'oo tamam tamam yalla amma osoo hin dhufne kaamera dhoyfadheetiin goo. Daawwattoota tolcheetiin jira kaameraanis nu yalla ati gachiise immoo. Hanqasuun nyaanna hanqabbaa fedhufu. Gara gubaa bakka dhufe abadan. Tamam. Inni akka na wajjin adeemu. Daawwattoota haa nyaannu. Mucaa dhageessanii. Shabbaan shabbaan mee? Abadan cusii tamam. Ani waan badee afiin Adeero ani waan natti Mee, mee, mee. Yaa adeero ani waan ani waan akkuma inni Wai, bira wai, deebi'u wai, wai, Ali, Ali. Wai, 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 mucaa fi, wai, mucaa fi, yaa muduraa siin himne mucaa akkam goote? Yaa mucaa akkam goote? Yaa adeero beeku ani na gartu shimsiisaa Yaa shimsiisaa kun naqame. Barbaree dhalaatti kan isiin hin jenne. Adeero ani maal natti Ai, maaliif itti dhiiftan kan barbaree Ani dhugee kana gabbee godhe yaa bishaanii fide gabbee barbaree na gubdee ani. Yaa abo, Ali, Ali. Ali. Ani Wai, ani bade yaa bo kamiin. Abo barbaree mana irratti kannita. Maa barbareetti kannitaati? Adeero Barbareetti kannini siin hin jenne. Duraan siin himne waan kana mucaa. Yaa akhi barbaree irraa mucaa barbaree irraa fageessaadhaa haakimni siin jejjee siin himne an Yaa dura. adeero beeku ani amma duba akkamiin godhame amma. Wai ani yaa abo hasaara Ali. mucaa kiyya maal ta'e Ali Ali Ani mee bishaan fide yaa akhi. adeero bishaan hundatti naqeetiin jira ani beeku. Ayyib duuba mucaan akkam ta'e yaa abo. Mee qoy bishaan fide amma saareetti beeku ani. Yaa abo dafi bishaan fide mee bishaan hin dhaqqabi dafi. Wai ani bade yaa abo Ali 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 Bishaan. ani bade yaa abo. Mee adeero achi ciibsanii. Yaa Rabbi ya Allah waan kasaaree mee uska. Adeero Anaa bade. Maatii miti adeero. Wai anaa badii qabaa mee uska. Maatii miti. Abo. Osoo ati telefoonaa fi kana naanneessituuti mucaan hanga mucaan kana guutuu dhugee akkanatti haala mana ta'u akkam irraatti dhiifta. Egaa Ali. Ali. wai annumaan kasaaree kamiin tayaa obboleessa. Adeero maatii miti akkuma geessina akkuma. Haakima maallaqa shilingii takka kiishaan qabu waan ammaan dalagaadhaa dhufe maallaqa bakka dalagaatti irraa illee fudhanne miti maallaqa barbaadee. Anuu maallaqa qabu adeero duba. Ayyib duba ni du'a mucaan. Waan adeero beeku aduu. Haya aduu. Adeero akkam godhare. Adi maal qaba amma kaawai maal taate adeero. Mee bishaan fida yaabo bishaan. Mee Wai bishaan ani bade fida. yaabo komaan tayaabo. Ali wallaahi ani mucaa kana dhabee biyya kana taa'uu hin danda'u beeki. Tana fin mure yaa hayaat. Inni shaxxaa quufee barbaree quufu bira teessee telefoona laayixa waan biraatti nin beeka ammayi. Adeero maal Egaa. taate? Ali. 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 Bismillaahi. Ali. Way mucaan kootti adeero Yaa akkam Rabbi godha. Allah. Ali. Adeero akkam goona. Way anu waan badii qabu shaxxaa keessa adeero. Yaa abbo mucaa hakimaan geeffadha kayiitiitti barbaadi kayi maallaqa barbaadi deem maallaqa namarraa fuudhee fide yaa akhi. Ani qabu shilingi takka keessaan qabu kayi maallaqa barbaadi fide hakimaan geeffadha mucaa. Ali. Wai ani bade mucaa kiyya dhabe yaa abbo. Awwali teessaasa kayi barbaadi maallaqa tafi na fidi. Adeero Yaa akhi isaa hakimaan geeffadha kayi mucaan. Yaa abbi mucaan lubbuun keessaa bujjirti na agartaa miti mucaan qabbanaa bujjira. Way ani bade. Adeero maatiin mana keenya kana qabbanaa bartaa maatiin. Yaa akhi dila barbaree kana fixee silaa mucaa. Siinimne an duraan barbaree xiqqishoo mucaan kun wanna ta'e hin danda'u. Ali. Lubbu onneen isaa hin malattu. Egaa Ali. ma maallaqa yaa akhi maallaqa annatti fiddu. Yaa adeero maal. Yaa akhi mucaa kiyya du'ee jira mucaa kiyya. Adeero. Wallahi sirrii hayaat mucaa kiyya du'ee jira mucaa kiyya. Biraakii maal mucaa du'ee jira yaa akhi. Innaa illaa wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa akhi ilmoonis nama taphattanii isin maali? Egaa. Hay biraankiin akkanaa maali? Biraankiin akkanaa maali? Hay kun biraankiidha. Ilmoonis nama ilmoon booda ilmoon taphachuus dhufte jechuudha. Hay mucaan kun amma booda waa ta'es biraankuma kalaas. Hay namni yoo ta'es biraankii maarree yoo ta'e biraankii jaarsa jaartiin ammoo biraankii mataan ofitti hin beekne wallaahi biraankii. Egaa. Booloo. Uff laa. Burkaa birraa haqee burkaa. Adeeroo maal akkasii na riftee wayi. Haraam aleek yaa Yaa sheekh. akhi narra kaameera kana narraa achi qabime. Maa Mudhii na kuttee bar mudhiin na citte yaa akhi. yaa adeeroo kaas ana asif. Mudhiin na citte maaliin asifaa mi narraa achi qabe kaameera kana narraa achi qabe yaa akhi. Ana asif. Ali qottu baba asif jiin. Laa ilaaha illallah. Wallahi adeeroo dhiifa. Mucaa ati hanqaasi jaa nu beektaa atiis hayaatumaa wajjin cal akkuma isiin ta'e jette isaa taate mudhiin na jette ani. Ati maal Wallahi qalbiin tun hanqana dhawatte anaaf beekaa garuutu maaliin godhaame gaahii garuu. Egaa dhiifama sii godhe anumarraa achi qabime. Ana asif wallahi asif. Kala dhiifama sii godhe narra kaameeruma kana dura achi hin deeme yaa akhi. Yuutubaraa miti adeeroo wayi bicoon ta'e yuutubaraa miti. Ayyibtuu bakka mucaa kanaan akkana mucaa kanaan biraa kila goota onni biraa hidhamamte ta biraatu tuulaadha. Anaaf isa wal ta'e bara. Egaa mucaa kana akkaan hin jaaladhu beeyteetuma akkana gootee miti. Ayiwa lubbuu baaftaa Akkana isinun dilmaan kiyya waan hin godhun qabu dhiifama siin godhe subscribe share like dhaan bira dhaabbadhaa hayaatoo. Like, Maal godhan? like, Subscribe subscribe, share share, godhaaf graph, hayaatoo. Hayatu. Biraankiin adeeroo irra dalagee na fakkaatti wallaahi hanga biraankii bira walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.